Asyik mahar kafune ilman oromo akam naga jirtu ani ready adam tu wang buya kalesa wada isinif sene ture harta isinif kabatne ufejira innis mali niyetan mana madam kesati kamera dokate jiru mobile kenan akamitti beina kesattu mana finchani mana riba fi kanen kana fakkatanetti doksa da worabame akka posti ta ajiru telegram ratti isinif himen ture arre akuma kalesa isinin jere san hundi kesanu mana madam kesan hunde kesanittu kamera doksa dan kesattu halote dukesattu dokate ujetama fakkenya mana riba kesatti tirasi atiraftu kesatti sire gubbaratti kamera dokato tan kamera gugudda mana kesasona sontain kamera le dokata fakkenya kamera kana dishi televizini kesafa galchan isinam misinar gidan tun kamera da garu dishi fakkatti kamera asiyolaltu kamera asillen kamera da kulo duba kana nargitani ila kulo indokatti kamera da bakki sinlal tan bakki tunille kamera da chu kamera le kana heddu tijira mana finchani kesatti mo edole bakka mabrati fa kesatti jitam ampuli imbe tani ampuli amma adisan ampuli adi burra burre ka buta kanjirtu ampuli wasan kesa kamera ga tawo me ampuli nis nifti kamera re sachi kesa mi woraba ye chura salpa matti kamera sun jira chu dabu akami targu dandenya mobile tere tana kamera kun jira chu akami targu dandenya kanjiru ratti sirritti sagale isa kisini daga mutti isini api isini fide jira ye chura malfi akuma kalaisa sinin jere san telegram ratti wantota aramni ademsu jirtu hunde kesa nifu himen jira mallaqa miliyena irrasinirra targachu jirani qaama keessan kulla yeroo isin shaawiri dhiqattan yeroo isin kulla raftan kaameraa dhoksaasanii waraababamtanii jechuudha yeroo hedduu birri biliyena fi miliyena meeqatti gara telegiraam gurguramaa jira jechuu qaamni kullanni gurgurama waan ta'eef kanaaf ijoolleen oromoo mana madaam mana biyya arabaa jirtan hundi keessanuu dhiiras ta'ee wanti kun baay'ee baay'ee isin barbaachisa immootu video kana keessatti fakkeenya gurupii kana keessatti akka ofiin argine yookaan immootu akka viidiyoon kee mul'anne kana booda of eeggachuun wanta kan keeti applikeeshinii hedeen kaameraa detektar yookaan buufatta siifin liinkii isaa sii maxxansa akkaataa itti buufatan sin garsiisa jechuu viidiyoo kana booda si garsiisa haala hunda tartiiban isiniin jedheen itti fayyadamtan jechuu fakkeenyaaf kun amma kaameraadha kaameraan as jiraatu agarsiisa jennu fakkeenyaaf yaa'u kuni kadhoksa fakkeenyota kaameraa dhoksa viidiyoo gabaabduu isii boodallee isin agarsiisa ni akkamitti akka ajaa'iba rabbi kanaa isin agarsiisa jechuudha kaameraa aramni eessatti akka galchitu bakka namni silaa yaaduu hin dandeenyetti galchan jechuudha kanarratti amma fakkeenyaaf tuni kaameraadha moobaayilii kiyya aappii sanirra galchee aappicha immoo isin agarsiisa kana booda isin hin jedheera amma kallattiidhaan isin hin deemuudhaaf waan ta'eef moobaayilii keessan kaameraa bakka kaameraan jiru saniin soyixan jechuu kaameraan jiru aappii san bantanii aappicha an isiniif akkatti bantan an isiniif argisiisan hin jedhee yeroo isin akkatti qabdan sagalee kana kennaa jechuudha sagalee kennutu jira inni iyyiti moobaayilii tunni iyyiti sagalee bakka kaameraan jiru san yoo argite waati jalaasee isitten dhaabatti sagaleesi kanaaf yeroo akkatti soyixuun kaameraan bakka kaameraan mana keessa jiru manuma keessa deemtatiniin kallattiima aappii san banatte kallattiima isaa soyixa yeroo ati kallattii isaa kana soyixu ni iyyiti jechuu moobaayiliin tun. Moobaayiliin tun yoo iyyite kaameraan jiraachuu beekte of eeggannoo goota akkamitti kaameraa kana ofirraa dhaamsinaa jechuunis isin cinquu danda'a fakkeenyaaf kaameraa kana isirraa dhaabuu hin dandeessan akkaataa isin itti dhaabuu dandeessan yoo danda'ame ifaa dhaamsitanii wanta fayyadamuu eddansan fayyadamuu yookaan immootu yoo arabni isin bira dalayyidan araba nagiyaa araba miskiina ta'e kaameraan mana kana keessa jiru akkanarra dhaabbatu jettee yeroo seentu hundaa moobaayilii keetiin cheek gootatanii. Moobaayilii keetiin cheek goote of eeggannoon fayyadamtaa jechuudha kanaaf haala salphaa ta'e kanatti applikeeshinii kana yaaddoo tokko malee mana madaam kee keessatti kaameraa dho'isaa jiru hundaayyuu argachuu ni dandeessa filis shamarran keenya keessattuu of eeggannoo cimaa godha aappii kana sirriitti fayyadama hiriyoota keessaniif dabarsa maalifi yoo qaamni keessan addunyaa irratti namni silaalee waan baay'ee fokkisiisadha. Osoma addunyaa silaaltu gara uummata keetii dhufuu danda'a gaafa marsaa hawaasaa keetii dhufe waan ati beekan goote itti fakkaata hamileen keenya cabaa of ajjeesuu dandeessa aaruu dandeessa kanaaf kanarraa of deebisuuf jette anis gorsa obbolummaa gorsa akka obboleettii tiyaatti akka haadha tiyaatti akka waa hundaati si gorsu kana fudhatteetiniin itti fayyadamtaa jechuudha tartiiba ittiin gadi buufattanii fi maqaa isaa. Akka kanatti aanetti isinii dhiyeessa sana booda tartiiba san erga laaltanii booda akkaataa itti fayyadamtan irra deebi'een isinii hima hangasii viidiyoo
Tartib asal kan itu nafuwa. Tole video kan aplikasi ni kan kata tibu sendu Play Store ke sana. Erga Play Store sana berifama hidden camera. Kaje ugar tani hidden camera detector. Kaje ugar search itu kau tan. Baka kalamadi madan sniff sara rokan aku lo. Kalamadi madan sniff sara le sana ergi jisa hidden camera detect. Isa san itibar refatan Play Store ke sana kaje achi boda search kau tan jatuda hinsuitan. Erga search gotani applicationi hidden camera detector kan isa jal kabarra kana sini vid ka isa jal kabarra kulo kan alama dima irresini sarare kana isa gadi bufatani jechuda irratti okay gotani install gotan kulo bakka sarare dima irresini gochu demu kana irratti jechuda isa kana irratti install gotan jechuda akata ti gadi bufatani kuni akata ti bufatani install accept gotani gadi bufatani Kadabu bahaya sih faya dah jual aplikasi ni guna accept kerja orang atau internet kita ni. Gadis bufa cukup faham tu koni moto. Gadis bufa cufi. Hal asal pat eh gadis bufa cufi wifi kaya dah barang nanti fakat. Ani sim bufa ni ada. Dua bufa then lale ture. Data tiba nak dah wifi yang kaya dah barang. Wifi kaya dah barang. Aplikasi ini kun headu sih berbaca saja. Headu, gama kami tu garaf ete demte lalu af kamera ninjera mau injuru salpat sifima. Fakanya karena mobile rata sih nargisi suf dem anuan tef halas salpat terga curan desa ni rakoda tak iya teraga kaya malas dafega dibuat dia kulur naf boleh jira open jatane open. Isa open jero kana tu itu naf boleh jira anuan tef. Him bantan ini je cuka kamera kesa. Ergitan ini min ni bantan. Akata iting sokudan desa nama kulo halakanan isni video jira. Mane tomer scanning kaje ukana tuitan. Scan hinsoi tan je cuka akata iti berbadan. Agri kaje ukana tuitan ini. Sana boda ega bifa kan isni video. Ani mo akamiti akafidu dan doa mesin argi sisa wan norat i fakenya fe mobile i udura nake kamera menamun udura nake isin argi sisa bakka malato sakale fakatu tana ti di mahin iya iya cuba ka kamera argi te amma kati bana ada tin so ita mana gaita dem tani hin iya kamera sin argi sisa kulo video kana ralala mare kamera kenya fakenya mobile i wan kana bakka taka ka ani bifa kamera di mobile i lama fa kamera da aplikasi ni kallati manse na cu heading kamera san heading kamera ergasen ne kulo barrefa mare fisin argisi sesan ka isajel kamera kana tu itanja cu da kamera barbadu da ka isajel kamera amma baka ka kallati kamera anjiru soi na cu da la ko sesan in inu laka kallati isa barbana ya cu da amma kallati isa fakenya kamera kallati barbadu de ma la ko sesan jeli tu malaka kamera anjira cu la ko si kunis parsan ti sabai e olinsi ku amma Jero isin warna jatun kamera ratik abdan je cura. Segala sah soitan. Baka alarm isan nama bakenya mobile lila. Mobile itu hanya ratus berbade cuba bakenya. Mobile itu hanya berbade. Mobile ingkaru kamera nasi persen di siapa edat dua orang tef. Segala cuma angkani tu. Datewi nasi tera. Segala cuma angkani tu jo. Jero ilo am di ma ibsalal. Jero kamera ratik abu di ma ibs. Jero di ma ibs kan segala tit. Jero kan arga artani. Segala kan, kulora. Kamera anjira cu, di mana ibu sama lato di mana aku masih nak kita ni. Ar kita ni mesti. Kamera ni mau kemana kesa suni gudda wan tef. Seri tibat edaf, bade dasa bu dan dalal. Malato di mana argi sih sebab kamera adit. Malato di mana kanamira segala itu je. Segala izin sa. Segala sa tit kajau kan. Aku marga jer tani tu kulor. Kamera anjira cu, kulor. Yero kamera rasi sih tunjuru ya cuma lift kamera aku ni lensi ni sabah daba organ arkifat awan tef fago dah fisa bu garu kamera mana kesa sana tapi hala bye but eda sabe isini filmu dan dah jualo rode dewe osinar kisisu isini mo cek gula cuci dah mobile lima kesa kamera aku abatan telefon aku kesa nak kan isini retik abekana kara kamera rasi tik abdani lal tan kamera ni jira finjuru amu mobile iku antun dah ame jira lensi ni sih daba dah sani fi Eka nordo tu tak kena. Aku mau video karena rahubat taniti. Video karena serit hubat tanjat en amana. Video karena erga hubat tani.
itti fayyadamuun immoo waan keessan ani dirqama koo isinii biraan ga'ee jira jechuu jaalala isiniif qabu kanumaan isiniif ibsee jira jechuu isiniif gargaaree jira jechuudha. Viidiyoo kana like share subscribe gochuu hin dagatinaa akkasumas immootu wantoota rakkoo addaa yoo qabaattan ani kallattiidhaan isin gargaaruuf qophiidha. Maaliif shamara jechuun haadhatii obboleettii tiyaa waa hunda kiyya waan ta'eef viidiyoo kanarratti waan baay'ee hubattan jedhee amanaa akkaataa namni ittiin wal attaallalu akkaataa namni ittiin salphamatti qaama kee arguu danda'u argitanii jirtanii baay'ee hamaadha. Kana waan ta'eef hundi keessanuu viidiyoo kanatti fayyadamaa hiriyaa keessaniin piliis sheer godhaa fi ofii fayyadamtee hiriyaa kee biraan dhoongaa hin dhiisin gara messenjeriitiin gama waasaappii gama iimoo gama feesbuukiitiin waliif daddabarsaa jechuudha. Haalichi kana fakkaata amma booda irraa ofii danka jedhu abdiin qabaa. Yaada keessan immoo koomentii jalatti naaf kenna. Ani yoon badii qabaadhe naaf kolchaa garuu waan badii qabu natti fakkaatu waan gaarii isiniif godhe jedheen amana waan ta'eef koomentii keessanii yaada keessan kennadha. Andiree Adamtuu yeroo kamiyyuu kan keessanii fayyaa naaf da'a fayyaan faaya.